Sirratti galmeessaa jiru. Kameeraan Rabbal Caalamiinaa sirra jira. Kameeraa Rabbal Caalamiinaa sana ofirratti eeggadhu, yaa ilma Aadam, yaa nama Rabbiin si qajeelchee, yaa nama Rabbiin Islaamummaa keessatti si waameedha, yaa nama Islaamummaadhaan of waamteedha. Islaamummaa kana maqaa qofan sehin, Islaamummaa kana ilma abaluu jechuu qofan sehin, Islaamummaa kana intala abaluu jechuu qofan sehin. Mee maal himatta Rabbal Caalamiinaatti? Rabbal Caalamiinaan guyyaa qiyaamaadha, awalam nucammirkum maa yatadhakkaru fiihi man tadhakkar wajaa'akum nadhiir. Isin hin jiraachifne, amma namni tokko jiraatee gorfamuun malu isin hin jiraachifne jedha. Ilma namaa kanaan, ilma namaa kana fidee dhaabeetu, amma namni tokko jiraatee khayrii hojjeta jedhamee yaadamu tokko isin hin jiraachifne. Awalam nucammirkum maa yatadhakkaru fiihi man tadhakkar wajaa'akum nadhiir. Gorsaan isinitti hin dhufne, da'waan isinitti hin godhamne, wanni isin irra jirtanu kun sirrii miti jechuun isinitti hin himamne jedhaan jechuu Rabbal Caalamiinni. A'dhara Allahu ila imri'in ajjala cumrahu hattaa balaga 60 aw 70. Namni umuriin isaadhaa amma waggaa 50 60 taahu kun, amma umuriin isaadhaa baallagee of beekee hajaaf gaarii adda baafatu kun, cuduriin tokkollee irra hin jiru. Cudhuran aw nudhura, cudurii irraa finne sodaachifne jedha Rabbal Caalamiinni jechuun. Eega ergamaa nutti ergee jedhe, li'allaa yakuuna linnaasi cala Allaahi hujjatun ba'da rusul. Wanti Qur'aanni namatti himamuuf, wanti hadiisni namatti himamuuf, wanti culamaa'iin waa dubbatanuuf, wanti du'aanni waa dubbatanuuf, Rabbal Caalamiinaadhaan guyyaa qiyaamaadha, yaa Rabbi, ani hin barre, gaafan Feesbuukii irratti kana barreessu, gaafan Feesbuukii irratti kana godhu, gaafan Tiwiitira irratti kana godhu, Waatsaappii irratti gaafa waan akkanaa hojjedhu, ani hin barre akkan jenneedhaafi jechuudha. Cuduriin dhume sirraa, wanti cudurii ta'e sirraa dhume. Karaa Islaamummaatti deebi'uu malee qophoon biraa hin jiru. Karaa Islaamummaatti deebi'uu malee manhajni biraa hin jiru. Karaa Islaamummaatti deebi'uu malee, hayaata keenya hayaata Islaamaa godhachuu malee mala biraa hin qabnu. Yaa jamaa'a, yaa jamaa'a, wanni nurraa eegamu, wanni diinal Islaam nurraa eegu, arraba ofii eeggachuudha jechuudha. Dhugaa dubbachuu, dhugaa dubbachuu. عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة وعلي وإياكم والفجور وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار. Ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام، عليكم بالصدق، dhugaa dubbadhaa, dhugaa dubbadhaa. Arrabni keessan kun waan dhugaa malee akka hin baafne, arrabni keessan kun waan madaallii qabu malee akka hin dubbanne. Arrabni keessa bar waan madaallii qabu jechuun, ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام waa tokko bayaansalu malee hin dhiifne. Guyyaa tokko maal jedhan? البر ما اطمأن به النفس واطمأن. Birri jechuun, waan toltuudha jechuun, waan qalbiin kan kee itti gammadde, waan qalbiin kan kee dhugaadha wanni kun jettee itti gammadde, waan qalbiin kan kee osoma namni tokko si argeellee gammachuu itti qabdu. Fakkeenyaaf, yeroo salaattu yoo namni si arge waan si rifachiisu qaba. Yoo eenyuunuu ta'e, kaafira haa ta'u, kiristaana haa ta'u, yoo muslimaa haa ta'u, yoo namni si argee si salaatu si argee jedhee waan godhaa wayii wanti sodaattu jira. Salaata jechuu ofitti amantee itti gammaddee, dhugumumaan qabatamaani wanti kijiba, waan kijiban taane, waan Rabbiin karaanaa godhe anaaf amantaa kooti jettee itti amantee salaatta jechuudha. Waan maasiyaa wahii si'ii haraama godhu, si'ii waan hin taane irra jiru, si'ii hatu, si'ii dhugu, si'ii tamboo dhuguudha, si'ii kijiba kijibu, si'ii waan namaa waan biraa keessa jiru, caalama biraa keessa jiru, caalama hin beekamne keessa si'ii jiru, yoo namni sitti dhufee jedhe hin jaallatta, hin jaallattu jechuudha. والإثم ما حك في صدرك وتردد في نفسك وكرهت أن يطلع عليك الناس. Wanti macsiyaa jedhamu, wanti sin beekuu qabdanu, macsiyaa wanti jedhamu waan qoma kee keessaa si qoqqote. Wanni kun, yaa Rabbi, macsiyaadha moo waan khayriiti moo waan hin taane moo waan ta'u moo, wanti itti jettee shakkaa sodaataa, wanti itti dubbattee jettee, wanti hojjattee jettee, هذا هو عين الإثم. Isuma kana ijji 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 macsiyaa isa kan وكرهت أن يطلع عليك الناس. Wanti si'ii barreessuu namni sitti dhufu ati sodaattu, wanti si'ii ilaaluu namni sitti dhufu ati sodaattu, wanti si'ii si'ii poosti godhuu sii namni sitti dhufu ati sodaattu, wanti sii laayivii seenee nama nama arrabsuu, nama nama akka barbaade godhuu, maal godhuu, achi dha'ee adha'ee namni wanti kun guutuunsaa macsiyaadha. Kana guutuurraayyuu of eeggadha. Kana guutuunuu macsiyaadha. Wal ismu maa haaka fi nafsik, of si keessaa waan si qoqqote, wataraddada fi nafsik, waan si keessa deddeebi'e, wakarihta an yaxxali'a alayka annaas, namni maana arga jettee wanti itti sodaataa, wanti itti rifataa, jibbaa, yaadda'aa wanti itti hojjettu kulliin kanaayyuu macsiyaadha. Kun guutuun isaadhaa waan Rabbiin jaallatu miti, waan Rabbiin sirraa jibbu, waan Rabbiin sirraa hin barbaanneedha. Khayrii miti, irraa fagaadhu. Yaa ayyuhalladhiina aamanu udkhuluu fi silmi kaaffa. Maqaa qofaan hin taa'inaa. Islaamummaan maqaa qofa miti. Islaamummaan maqaa qofa osoo ta'e silaa jihaanni hin barbaachisu. Islaamummaan osoo maqaa qofa ta'e godaansi hin jiru. Islaamummaan osoo maqaa qofa ta'e sadaqaan hin barbaachisu. Islaamummaan osoo maqaa qofa ta'ee jedhe dhugaa dubbachuun hin barbaachisu. Wal fa inna sidqa yahdii ila albir wa inna albirra yahdii ila aljanna. Dhugaa dubbachuun gara jannatan barbaaddanu, jannatan barbaaddanu, karaa Rabbii keessatti milkaa'uun barbaaddanu, Rabbiin ija gaariin isin laaluun barbaaddanu, qabbana arshii dhaabbachuun barbaaddanu, guyyaa qiyaamaa siraaxarra akka calanqeetiin ce'uun barbaaddanu, gaafa danfi namarra garagalee mataa namaatiin nama garraqee jedhu qabbana keessa dhaabbattanii ta'e hisaabamuun jaallattanu, hisaaba laafaa akka Rabbi isin hisaabuun hin barbaaddanu? Hin barbaanna kulliin keenya, kulliin keenya hin jaallan. Idan maa hiya xariiq? Karaa noogaa, karaa maaliitiin itti geenya? Karaa maaliitiin karaa hisaabni nuu laafu, siraaxni nuu laafu, gaafiin malaa'ikaa nuu laafu akkamitti arganna? Nuyi akkanatti jiru, akkuma kanatti utuu jirruumo, akkuma kana turanii sahabaan, akkuma kana turanii taabiciin, akkuma kana turanii dubartoonni sahabaadha, akkuma kana turanii haati mu'mintootaa duraaniidha, haati culamaa'ii duraaniidha. Akkuma nuti amma Feesbuukii irratti jirru kana, akkuma kanaan jannanni barbaadama? Jannanni akkanumaanii, jannanni akkanaanii miti. Jannanni, rahmanni Rabbii bal'aadha. Rahmata Rabbii hin dhiphifnu nu. Rahmanni Rabbii bal'aadha, eenyuufuu bal'aadha. Haa ta'u malee karaan saadha. Alaa inna silcata Allaahi ghaaliya, alaa inna silcata Allaahi ghaaliya, alaa wahiya aljanna. Meeshaan Rabbii qaali gatiinsi, meeshaan Rabbii gatiinsii jabeenya, meeshaan Rabbii akka laafaan irra hin gahamtu. Meeshaan Rabbii kun jannataa beeki, meeshaan Rabbii jannataa beeki. Jannata argachuu namni barbaadde, jannanni barisii kam? Jannanni isii a'dattu licibaadii fil jannati maa laa caynun ra'at walaa udhunun sami'at walaa khaxara calaa qalbi albashar. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam jannata keessatti, jannata jannata inni jedhamu kun bar waan salphaa miti, waan laafaa wahii miti bar. Waan takkaa ijji nagar, waan takkaa gurri hin dhageeny, waan takkaa qalbii namaatti hin comne jannata keessa jira. Isa isaan jedhanu san annan barbaada, isin hin barbaadu. Tokko tokkoon keenyaan kan jannataa Rabbiin nu haa taayisu. Tokko tokkoon keenyaan nu qajeelchee kan jannataa Rabbiin nu haa taayisu. Fa inna sidqa yahdii ila albir, dhugaa dubbachuutu gara khayriitti nama waama. Wa inna albirra yahdii ila aljanna. Birri, dhugaa dubbachuun eega gara khayriitti nama waame, khayriin kun immoo gara jannataatti nama geessa. Iyyaakum wal fujuur, iyyaakum wal kadhib. Kijiban dubbatinaa, kijiba akkan dubban, kijiba post hin godhinaa, kijiba walirratti hin godhinaa, kijiba walirratti hin baasinaa, kijiba walin arrabsinaa. Komentii argachuun, followerii argachuun, namni nama hordofuun, namni namaa barreessuun, namni nama ilaalu nama 5,000 ta'uun, nama 10,000 ta'uun waa tokko faayidaa tokko hin qabu. Wallaahi, guyyaa qiyaamaadha. Guyyaa qiyaamaa namni heddummaatee waan hin taane si ilaaluun, tokko tokkoon isaaniitiin dhufanii ragaa sirratti ba'u malee waa tokko faayidaa tokko si hin qabu. Namni peejii kee jala akka fasaadaan jiru waan hin taaneen peejii kan kee jala dhufee seenuu, ati hadha gammaddu, hadha sitti tolu kuni, har'a faasida itti facaasuudhaaf ofitti hartee ofitti hartee jettu kun, kijibaan nama arrabsuudhaan, nama komachuudhaan, oduu sobaa gadhiisuudhaan, viidiyoo garan taaneedhaa, waan shari'aan jibbuudhaa hojjechuudhaan, wantiti hadha gadhiiftee hadha ittiin argattu kun kulliin nama waan sana laalee guyyaa qiyaamaa ragaadha nurratti jechuudha. Kulliin nama waan Waan sana hordofeedhaa guyyaa qiyaamaadhaa sirratti ragaa baha jechuudha. Ragaa ofirratti baay'ifachuu macasiyaa kee an akkana nama macasiyaati kullu ummatii mucaafaa illa almujaahiruun jedhan ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kulliin ummata kan kootii in araaramaaf rabbiin Kulli ummata kan kootii Rabbiin hin dhiisaaf jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Illa almujaahiruun warra bakkee baasu malee warra macasiyaa bakkee baafatu malee macasiyaa yoo hojjate fide kat godhee addunyaatti akka daqiiqaa keessa akka inni nama 100,000 meeqa bira ga'u akka inni poosti godhamu sheer godhamu akka inni addunyaa kana irratti faca'u warra godhu malee warra yeroo waan tokko hojjate akka araadummaatti ilaalu malee warra abshaalummaatti ilaalu collummaatti ilaalu malee Maalii maal fayyada? Komentii argachuun maal fayyada? Waa tokko yoo namni jalatti si hin katabne iyyuu maaltu si dhibe si? Wanti si galchu hin jiru. Ati waan khayrii hojjannaan namni yoo si hordofe alhamdulillah. Yoo si hin hordofne ati waajiba kee ofirraa geessifadhu. Waan sirraa barbaachisu ofirraa geessifadhu. Ni'maa Rabbiin sitti toole, ni'maa Rabbiin sitti toole akka hin daganne. Rabbal Aalamiinni meeqaan meeqa aqlii dhowwate, meeqaan meeqa dhukkubsatee ciisaa jira, meeqaan meeqa kan gurra hin qabne, meeqaan meeqa kan ija hin qabne. Ija Rabbiin ittiin khayrii ilaali jedhee sii kenne ati waan hin taaneen ilaalta. Ija Rabbiin ittiin khayrii ilaali jedhee sii kenne ati waan hin taaneen barreessita. Ija Rabbiin khayrii Qur'aana ittiin ilaali jedhee sitti kennee jedhe ati yeroo waan Rabbiin jibbuun hojjettu hin saalfattu. Maal jettee fuuldura Rabbii qullaa dhaabbatta guyyaa qiyaamaadha? Maal jettee fuuldura Rabbii waan hin taaneen dhaabbattamee guyyaa qiyaamaadha? Maal jettee fuuldura Rabbii fuuldura Rabbii keetiidha? Ma'asiyaa namaa akkanatti tuullattee akkamitti fudhattee dhuftamee guyyaa qiyaamaadha? Atadruuna manil muflis? Atadruuna manil muflis? Iyyeessa nama, faqiira nama, nama waa tokko hin qabne eenyuun ni beektuu jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam sahabaadhaan. Jennaan almuflisu fiinaa man laa dirhama lahu walaa diinaara nama birrii hin qabnetu iyyeessa jedhamaa jedhaniin sahabaan rasuulaan sallallahu alaihi wasallam. Jennaan rasuulli sallallahu alaihi wasallama lakkii dubbiin akkanaa miti almuflisu man ya'tii yawma alqiyaamati bisalaatin وزكاة وحج وصدقة وقد شتم هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا فيعطى لهذا من حسناتي ولهذا من حسناتي ولهذا من حسناتي حتى إذا فنيت حسناته حتى إذا فنيت حسناته Gaafa guyyaan qiyaamaa dhufee jedhe eenyu iyyeessa namaa jechuuni jedhanii gaafatan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Iyyeessa jechuun nama horii hin qabne jedhanii deebisaniif sahabaan. Jennaan ergamaan Rabbii lakkii dubbiin akkanaa miti nama horii hin qabnee miti dubbiin. Iyyeessa jechuun nama farankaa hin qabne jechuu osoo hin tahin nama salaataan dhufe zakaa zakka'atee dhufe hajjii hajja'atee dhufe qur'aana isaa qabatee dhufe diinii isaa qabatee dhufe waqad shatama haadha asiin nama arrabsee dhufe wa akala maala haadha horii isa kanaa nyaatee dhufe wa safaka dama haadha dhiiga isa kanaa buusee dhufe isa kana madeessee dhufe isa kana komatee dhufe, isa kana zollomee dhufe, isa kana irratti kijiba hojjetee dhufe, isa kana irratti waan hin taane hojjetee dhufe, fayucxaa lihaadhaa min hasanaati, isa komatameefi khayrii isaarraa Rabbiin fuudhee kennaaf salaata isaarraa, isa maqaan isaa badeef khayrii isaarraa fuudhee kennaaf, isa kanarraa zakaa isaarraa, salaata isaarraa, hajjii isaarraa fuudhee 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 warra arraffame, warra komatame, warra wanti hin taane itti qabame warra akkana akkanaati yeroo rabbiin qoodee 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 fixee kahu khayriin isaa dhume hattaa idhaa faniyat hasanaatu ukhidha min sayyi'aatihim thumma xuriha alayhi fa'uxriha ala annaar namtichi eega khayriin isaa dhumee jedhe waan qabu eega namaa kaffalee fixee jedhe yaa jamaa salaata keessan namaa kennuu barbaaddu Sooma keessan namaa kennuu barbaaddu, hajjii keessan namaa kennuu barbaaddu, umraa keessan namaa kennuu barbaaddu, khayrii keessan dabarsatanii namaa kennuu barbaaddu, isa haadhaaf abbaa keessan gargaartan kana khayriin kun silaa jannataan kan isinii deebifamee jedhu darbee akkani nama biraatii dhaqu barbaadduu isin maaliif nama komachuun, maaliif nama jibbuun, maaliif nama waree isaa balleessuun, maaliif nama dhiiga isaa buusuun, maaliif horii namaa nyaachuun, maaliif wal jibbuun. Rizqiin Rabbii bar ballaadha. Dacheen Rabbii ballaadha. Namni si jaallatus hedduudha. Namni ati jaallattus hedduudha. Maaliifi wanti ati Rabbiin ofitti buutu? Eega maasiyaan namaa irraa fuudhamee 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 maasiyaan saadhaa maasiyaan namaa irra tuulame maasiyaan jara sanaa fidamee abbaa komate abbaa jibbe abbaa zollome abbaa waan hin taane irra kaa'e kanarra fidamee naqameetu maal godhere namtichi? Thumma xuriha finnaar, eeganaa ibidda keessa gatama. Ibidda ati khayrii hojjatte, salaattee, soommantee, zakaa kaffaltee, waa hundaa hojjatte, waan gaarii meeqa hojjattee, gatii nama komachuu, gatii nama jibbuu, gatii namatti waan hin taane gochuu, gatii namatti waan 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 hin barbaachifne hojjachuutii fi ma'asiyaan namaa fuudhamee sirra tuulamnaan dhaqamtee ibiddatti gatamta jechuudha. Hayyu khasaaratin min haadha, maal khasaaraan gosiin kanaadha? Maal dogongorri gosiin kanaadha? Akkamittiin hadha attamitti mu'mina jechuun almu'minul qawiy, mu'mina colleen, mu'minni abshaalli, mu'minni gamni, mu'minni hadha ma'asiyaa namaa maaliifan fudhaa jedhee, maaliifan ma'asiyaa namaa mataatti baadhaa jedhee ofii isaatii afaan isaa eeggate, arraba isaa eeggatee, gurra isaa, ija isaa eeggatee qabatee taa'u. Ni'maa Rabbiin nutti tole akkamitti dagan? Arraba kana osoo Rabbiin guyyaa tokko hin dubbattu, bakka akkanumatti keddaamii taa'aa ooli jedhe, ishaaraadhaan akkanatti haasaa oolle. Mee fadliin isaa ammamiif ammam kan Rabbiin nutti tole? Tolli Rabbiin nutti tole ammamiif ammam? Ijji kun amma booddee sin arguu sa'atii tokkoof dunuunfadhu, mee of ilaali. Sa'atii tokkitti, daqiiqaa 10, sekoondii 10 dunuunfadhuu laali, akka inni si affanu, akka inni si jibbisiisu mee of ilaali, mee dunuunfadhuu. Ni'maa Rabbiin si tolee jedhee, ni'maa Rabbi gurra kan kee mee sa'at daqiiqaa 2 cufadhu, akkanatti gurra kan kee wayiin keddaadhuu taa'i, akka duniyaan si jibbisiisu. Miila kan kee ol hidhiitii deemuu akka hin dandeenye of godhii taa'i ilaali. Harka kan kee akkanatti of hidhii taa'i ilaali. Ni'maa Rabbiin si tolee jedhe akkamitti dagat? Ni'maa Rabbiin si tolee jedhe akkamitti dagat? Rabbiin ni'maa kana waan hin taaneen godhiifi, ija kana waan hin taaneen laaliif sitti kenne, sammuu kana waan hin taaneen laaliif sitti kenne, waan hin taaneen yaadiif sitti kenne, arraba waan hin taaneen haasa'iif sitti kenne. Mu'mina yoo taatee jette, nama islaamaa yoo taatee jette, nama ilma islaamaa yoo taatee jette, intala islaamaa yoo taatee jette, nama islaamummaa abbaa keerraa dhaalte yoo taate, nama islaamummaatti seentee mataa qulqulluun islaamummaa jaallatteetti isaan seente yoo taate, islaamummaan akkanaa miti. Islaamummaan akka nuti amma itti jirru kanaa miti. Islaamummaa deebi'aa qoradhaa. Kabajaa walii hin dhabinaa. Ustaazota kabajaa isaanii hin dhabinaa. Du'aata kabajaa isaanii hin dhabinaa. Angafa kabajaa isaanii hin dhabinaa. Nama diiniidhaa kabajaa isaanii hin dhabinaa. Al-mu'minu lil al-mu'minu mu'minni Al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan. Mu'minni, namni Islaama ta'e, namni amantaa Islaamaa keessa jiru waliif akka manaati, wal jabeessa malee wal hin diigu, wal jabeessa malee wal hin facaasu, wal jabeessa malee wal hin